yoo rabbi umrii nuuf kennu itti mul'ee hedduudhaan amami eega biyyatti deebite yoom biyya deebitanii haalli biyya jiru amma biyya jiruu fi gaafa isin biyyaa baatan ispeeshaalii dirree dhawaa irratti maali magaalaa tana hedduun anaannadhaa fi akkamiin laatan dirree dhawaa haala amma irra jirtu kana wal cinaa qabdanii yeroo laaltan maaltu mul'atu. Dirree dhawaa gartee dirree dibicha doofee sangaa keessaa baroodha maqmaqsa jiruun godhe gartee. Dirree dhawaa abbaa doofee sangaa keessaa baroodhu jira yogguun kurfeessee seekannu. Dirree dhawaa tana ammoo akka gartee Ingiliz Oostiraaliyaa godhe akkas godhe TPLF. Waan biyya namaa keessa biyya biraa keessa jiru hattuu fi jamur dhaweessaa fi bu'ama gartee. Saamtuu. Hanfalee biyya biraati walitti qabee achitti guute. Hanfalee jechuun? Hanfalee jechuun nama wahuma butu. Zaraabee akka jaalladhu. Waa butu cabsee bayseetis biyya cufa achi guuran amma dirreen dhawaa yoo dhayite yaa jaamaa juujii itti gale na fakkaatti. Duutee miskiinootee biitti bareedduun jirtu san cufa dura mana kan qabaleen haqa maleedhaan jaanan qabaleedhaan. Haqa malee. Haqa malee biyya cufaa walitti qabdee mootummaan achi geessiti. Haqa malee mana keenya ka abbaan irraa du'e nama isaa ka biyya isaa jiru fidee itti galcha. Magaalaan dirree dhawaa ontee ajooyitee keessa deemuu hin dandeessu. Beekaa akka nu godhan ajjeesuuf maaliif isiitu haadha falmitootaati raaree falmiiti raaree cunqursa diidi. Mallas seenaan gootota dirree lolaatti hin dhabin dirree dhawaa irra dhabnee jee gaafa seensaa sana. Silaa ture daranuu dhabama lakkuma finiintuun dirree dhawaa haadha haqa dhiira haqa barbaadduuti. Dirreen dhawaa dhiira karaa aadaatiin karaa ispoortiitiin karaa politikaatiin bar biitti dirreen dhawaa bar pirezidentiitti dhalatee bar. Pirezidentiin Jabuutii haadha pirezidentiiti haadha ispoortiiti akka saabboo faat jira biikkoo faat jira haadha ilmaan ispoortii miig faat jira booda. Amma akkamii agartan haalli amma jiru kanaati. Haalli amma jiru dirreen dhawaa diigamte hin jirtu. Bakki bareedduun cufti nama biraati qaba dhugaa dubbachuudhaaf abbaan fedhe aaru abbaan fedhe haadhiisu dirree dhawaa dhabne yookaan haareef falmine deeffanne malee. Wanni amma ijoolleen dirree dhawaa warreen biyya adda adda biyya guddatee jiru jira jireenya as jiruu fi qabiyyee jiru adda as fooyyoo haadha namni qilleensa bareedaa as jira tana gahaan bu'ee gala. If bira kutee nama gargaaru danda'a namni biyya guddatan akkasi jiru. So warri biyya jiru san namni ala jiru kun akkamitti isaan tinniisuu danda'a. Warri biyyaa hoo maal godhuu qabame? Warri biyyaa ta duraa darbe ilmi xiqqaan jimaa dhiisuu qaba. Dalagaa tuffate ijoolleen biyya teenyaa. Dalagaa inni tuffatu tana dhufaniiti dalagaa.